Lakkisiin irraa dhaabbadhu yaa malii hooni. Wanni midhaan kana nyaate namaa mitii looni. Ayi. Dhimmideetiin sii kafala kan qallooni. Ayyee. Rabbirraa nuu dhufti bal'ooni hangasuma hanga galallooni jee. Agamsa bona fiila hudhaan baddeessa fiila. Gurbaan dubbii kijibaa yaa gandiitee. Anillee mudassirii aanaan rabbii fi rasuuli. Hayyee. Hajjii dhaquu kajeellee yaa rabbii keenya xayyaara keetiin nu guuri. Tu barooda malee Hayyee. jabbilee waan barooddu kormaatu barooda malee alagaa waan hamaa rifattuu foontu fooni hadooda malee. Malee. Agamsa bona fiila hudhaan baddeessa fiila. Gurbaan dubbii kijibaa yaa gandii teenya yoo dhugaan qabde jiila. Kana kunoo. Jaarsa shammadaa deemu jirma mataarra keenye. Ayyaa. Laa ilaaha illallah gurra keenyaan dhageenye. Ayyee. Wanni namaa haraami yaa gandii teenya barbaanaan dhageenye. Hee? Akka dalagatuuf jaabii kanaas gaafa abaar gartii ama torbaasanii eekkirre baase Haye. seenaa dhufee beeke. Hayyee. Guyyaa san shiftaan gobeellee keessa taa'ee nama sadaqaa kadhatee gurmurra kaatee deemu kan jirmaa mataa keessa dha'ee hanga san irraa fudhataa fi Haya. fudhataa Hogguu jedhe. fudhatee maal namtichi maal jedhuba? Sun laa ilaaha illallah jechuma tasaa Jee shaadaa qabatu. Shaadaa qabatu. Sanirraa maal jedhan? Sanirraa Hayyee. jaarsa shammadaa deemu jirma mataarra keenye. Hayyee. Laa ilaaha illallah gurra keenyaan dhageenye. Wanni namaa haraami yaa gantii teenyaa barbaanaan dhageenye. Dhageenye. Hayyee. Akkasitti Haa. beeki haluudha as darashaa kana keessatti dabarfata. Hayyee. Gaafaan shammada deemu kan mixiin jana buute. Hayyee. Kani harreen sarabaa qulfuute. Ayyaa. Jaartii warraa guddoon kokorsaan narra buute. Aha. Jazaa'iin rabbiin baduu rabbiin jazaan balleessu. Haa. Yaa qindii teenya jaartiin sun mana keenyatti duute. Akkana Maal jedhanii. jechuu? Maalirraa jee? Isaa gaamma shammadatee deemu. Haya. Isaa jidduma tanatti wanni bararaa akka ija tana keessa baate. Mixii goblaa tokko faa jiraan. Eega eega. Saniin firraa wanna godhe jee kana jee harreen hangana saara kutatte. Saaraa. Saara baaqulu. Hayyee. Aboo ati wanna dhiiftaa jetteeti. Haya. Kokorsaa fudhattee uleen gaa aayyotaa keenyaa kokorsaa miti. Kokorsa kokorsa marqaa kaa. Marqaa sana. Kokorsaa sana. Marqaa saniin Haa. dhuftee itti gad dhiiftee inni wal taasisan illee beeki kokorsaan hojjaa malee Eega. midhaanii fi bishaan wal taasise. Eegas. Akkasi dhuftee itti gad dhiifte. Eh. Achirraa ifa mana sii keessa jiraa fi fuula mashammadaa taatee moo'ee waan isin juu qaba. Ah jeetuma kute. Garuma akka taphatee kute. Hayyee. Isii san rabbi oofeeti qe'ee isa sanii keessa jechuudha. Oh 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 oh. Rabbiin achirratti haa Isii arra isa dhooyte tana. dhooyte kana Eh. zabanni deemee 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 mana isaa geesse. isii abaara sii qabee Abaar qabee mana isaa geesse. addunyaan akka tokkotti hin teessu bira fiixeensa. Fiixeensa. Ol qabii. Achi gad qabii. geesse. Hayyee. Achi akka gaariin nyaachisee isiin duunaanis awwaaleen. Achi duute. Achi duute. Rabbiin jazaan balleessu. Eh. Jazaa'iin rabbiin badu. Hayyee. Rabbiin jazaan balleessu. Jaartiin sun mana keenyatti duute. Mee maal jeen irra naa deebi'uu akkas taatu. Gaafaan shamada deemu kan mixiin jana buute. Hayyee. Hani harreen saarabaa qulfuute. Hayyee. Jaartiin warraa guddoon kokorsaan narra buute. Jazaa'iin rabbiin baduu rabbiin jazaan balleessu. Hayyee. Yaa qindii teenya jaartiin sun mana keenyatti duute. Jeen beekte. Akkasi seenaa qabatee jechuudha. Amma laal wanni waan kanarraa wanni barru naan namarra jireetteetis nama hin miidhin. Hin miidhin. Takka. Yoo miidhamtellee Eh. haluun irraa bahan ji'in. Hin ji'in. Hin ji'in hin dabri. Maashaallah. Akkasidha. Tana hunda darashaa tana keessatti himaniiti Eh. jechiidhaan dal akaafan. Akaafan. Akaafanii yookaan haramanii. Haraman jechuudha. Eh. Haya. Mee waan darashaa. Abbiyyoo abbaa guuza abbaan amma gaa. Eh. Sheeyni keenya qallaa qallaa muddii rasaasa. Hayyee. Abaduu lolli noolu yaa gandii teenya maaliin irraa hasaasa. Jaabeetti. Hayyaa. Deeja kun. Haya. Sheekh Adam Tuulaadha Sheekha Diina Baqaale. Hayyee. Amantii cufaan laale yaa sheekha keenya toohidaa cufa caale. Allahu akbar. Akkasitti Hayyee. kaleessa ka'een oole arra sheekaafiin oole. Ahaa. Jazaa dhiiraan beektaa yaa sheekha keenya bagaan guuza kee oole. Oole. Akkasi ja'a ha fudhatu bakka itti fudhatu beekaan jedhe. Darashaanis kanaa sheeka kiyya. Ayyee. Haya. Akkasi. Eebar darashuma tana keessa gosa hedduudha Gosa hedduu jira. Adaree jala baane fatis garaacha baane. Ayyee. Malkanyaa waraabessa yaa sheeka keenya rabbumaaf duraa baane. Malkanyaa jimma buute buna himee garraani. Karaa warraati jettaniitiin boolla haruu barraani. Beektee warra sabbaanaa beeku. Haya. Ayyee. Kana kaa gurbaan haraashiin qotu jira. Kunis gamanaa qonna jiraa beekte. Jaartiin kanaa ka shani fidde laa. Haya. Ta kanaa wayi fidde. Isaan ooyiruun isaanii wal cina. Wal cinaa caayaan tokko. Hayyee. Maal jeen duba? Ani waan ittiin qabu eega rabbii kiyyaati jee beekte. Taambee ammas baate dubbiin. Eh? Hayyee. Ani Hanganumattuu isiin Eh. manaa gabbaatee akka cinaacha irra deebittee beekte. Ha. Hammaattu eeysaan keeysaa haadha maamma kiyya. Ee niitiin Karaa deebi'e. Duree niitiin hamtuun takka ni jaartii tiyyaati. Akkuma jetti. Eh, asii arge. Isii kan wala jettu arge. Taabee. Hammaattu eeysaan keeysaa haadha maamma kiyyaati. Haya. Feetu waliin na deemi amma Haashim Xoroo irraa hin akaakuu kiyya kan irra fijusan. Santu bakka dulloometti bira taa'e anfadhi iddoo biraa akka caccaqasaa beeyte. Hayyee. Akkasit gaa. Akaakoo keennaan eber sagadaadhaa duratti haasofne. Ee sagantaa dura. Akkasiifin isarraa hin hangana. Mee dura eenyurraa dhaalte? Dura dara shaatana akaakoo kiyyarraa hin dhaale. Ahaa. Eegana homaan hoggas dhageessaniin hoggaan guuza keessa dhaqe irratti hin bahe beeyte. Walitti idaa taate kaa. Itti idaadde. Akkasi. Ganaa guuzni odoo kishif hin jenne ooyiruu san Mee akaakoo kan kee maal jedha? Eh? Maal jedha? Akaakoon Waa kiyya. irraa beektu keessa. Aliyyeen gibbii jaare daanya allaga maayaati. Ahaa. Jaalalaa maali goona yaa qindii teenya kani booddi hamaati. Ohoo. Eegaa wal jaalannee immoo yoo booddee wal amanne maal wali gooti? Kan Eh? akkasi. Ijtamaa alee hadiisa irratti illee nama lamaan jaalalarra walitti dhufee sanuma irratti addaan bahe ilaa hamma du'utti jee. Sanirra maal jette mee narra deebinaaf tolte. Aliyyeen gibbii jaare daanyaan laga maayaati. Ayyee. Jaalalaa maali goona yaa qindii teenya tani booddi hamaati. Hamaati. Akkana jaabeetti. Ayyaa dee jedhe. Ayyee. Achiraan itti edde anillee mudassirii aanaan rabbii fi rasuuli. Ayyee. Hajjii dhaquu kajeellee yaa rabbii keenya xayyaara keetiin nu guuri. Jedhee akeeka keenya akkasii Akkana rabbi Na boojjifti faadhaa beekisis. Wallaahi rabbi si haa geessu. Aamin Allah. Rabbi si haa geessu. Akkasii Si haa geessu. Ayyee. Isilleen tana yoo namallee karaa Waliin rabshaa dhayna yoo rabbi fedhe. Wallaahi waliin rabbi nu haa Waliin rabbi geessu. dhayna. Yoo namalleedha. Aya. Wanna taate isiis nu akkas beek namni hanga waan beeku. Akkas akkas. Hanga isitti jabdu anamma gaa isumaatu gaa nama waa beeku jee akkas jee malee horii sanuun hin gaa jee laalle. Laa ilaaha illallah muddassir keenya. Akkasi Ni gaa. geessaa miti. Nuti nama qabeenya qabnu keessa nama nuti qabnu jenneeti kan lakkaawwannu keessa insha Allah rabbi umrii dheertuu si haa kennu. Mee darashii tana keessatti yoonii fi nyaanni namatti toluu baatellee fakkeenyaaf namni lola mastiidhaa jedhanii lolaniinillee waan jedhanii jira mee akaakoo keetirraa waan akkanaa waan dhageesse. Biddeenni wayyaan goote akkana dhiidee himaati. Hemelaal waasi goote akka dhoqqee gannaati yaani beeyti. Hayyee. Hayyee. Hayyaa de. Biddeenni darashaan afaanumaa dhiira dubbiin himaani. Hayyee. Biddeena wayyaan goote yaa qindii teenya soorti duraa funyaani. Gaafa jaalate. Akkana gaafa isiisan jaalate akkas. Gaafa nyaanni isaa tole. Tamboon silaa haraami gurbaa nyaatu falaali. Booso silaa haraami gurbaa fuudhee falaali jaabeeyti. Guunii fi boosatti arrabsuu. Arrabsuu kan hin baane. Hayyee. Akkasitti. Haya. Dirree baasanii akkasitti isiin hin jeeni. Haya. Asuma keessaa if gurtuuf beeku. Akkas jedhaniin jedhe. Akkasi. Haaji badee haaji barbaada yaana. Ahaa. Nama nu yaadi yaanne yaa qindii teenya maraanne kamitaan. Gaafa duraa beekti haajitti haajaa dhaqeeti. Habala farkataa beekti. Ahaa. Kana kaa. Guuza rabbi fideemi. Guuza kana keessatti. Haaji badee haaji barbaada yaana. Nama nu yaadi yaanne yaa qindii teenya maraanne kamitaana. Jee akkasitti seenaa san keessa kuteen jedhaa isheen. Maasha Allah maasha Jarri Allah. waa haram beeku keenyumaa deddeemaani. Hayyee. Kanniisaan sitti duule yaayyaa Alii Siree faani. Akaakuu kiyya ajaa beeki qaba. Hee. Yaayyaa Alii Siree sanii sun waan hunoo. Eh. Siidaa sanii osoo calaquttiin ergee gaafa sanii. Eh. Eh. Gaafa amma gaa biyya jaarsoo beekaan. Eh. Hin beektu. Eh? Eh. Biyya jaarsoo jaarsillee mana noolle. Aha. Biyya jaarsi carraaqu yaa qinxii teenya callaan addaa jiru noolle. Ayyee. Addaarsoo boolla banee biyyeen darbaa gargaare. Aha. Ifii callaa fudhatte yaa qinxii teenya beegalanaa hammaare. Hammaare. Qaama boollarraa naa kenne jechuudha beekte. Eh, Akkas. Warra durgaa dubbiin gartee wannaa miiteeti gaafa duraa qotee bulaa beeknuti Oromoon kun. Eh, akkas. Qotatee bulaami. Eh. Achi keessaan aluu bahanii dildilaan dabran akka waan dildilaati. Ayyee. Tunilleen tanumaa. Maashaa Allah. Mee asuma keessatti Oromoon gaa Oromoon hogguunii fi waa ofirraa dubbachuu dhabdi. Waa baafachuu dadhabdi. Dadhabdi. Akkaataa itti ofirraa hiiktuu jira. Mee kana keessa maal jaan jette? Akkasitti ijoollee hunda hidha qabaniiti. Kaan xawallaa geessanii kaan hunda hidhaanii dhanii miika yeroo sana. Akkasi. Kana obboleettiin tokko obboleeyyan hidhee makna cufaa waan taate. Jabbileen hin barooddu kormaatu barooda malee. Ayyee. Jabbileen waan barooddu kormaatu barooda malee. Alagaa waan hamaa rifattuu foontu foonii hadooda malee. Malee. Jabbileen hin barooddu kormaatu barooda malee. Ayyee. Jabbileen hin barooddu kormaatu barooda malee. Alagaa waan hamaa rifattuu foontu foonii hadooda Hadooda malee. Ayyee. Qeeyroon teenya wal geesse marii odaa Oromoo jalatti. Ayyee. Qeeyroon teenya wal geesse marii odaa Oromoo jalatti. Ayyee. Namni keenya galee biyyattii ka duraan cinqamee alatti jetti beeyte. Ayyee. Yaa burqaala gadiin ka gannaa bona yaa uncinne. Ayyee. Yaa burqaala gadiin ka gannaa bona yaa uncinne. Duraanuu siin na eegu jiraa bakka hin taane sumaan nan finne. Ah. Akkana jetti. Ayyee. Keessumaa beeki gaa. Eh. Namuun karaa karaan qabtee akkasitti jirti. Mee akka ammaan dura haasawa isinirraa dhageenyetti yeroo manguddummaa faa nama ergatanii nama olii faa firraa kadhatanii hogguu dadhaban tan rabbiin faa je'an qaban ummanni keenya. Amma biyya teenya sanii sheeyiticha sochikoo Rashid jedhiin Na. gaafa qalaaxaa sanii Ah. baraan illee anuma duraa beekisee heerumaan dhage malee. Eh. Kana kaa horiin midhaan maliyoon wayirra nyaate jechuudha. Maliyoon kun maali? Nama. Maliyoon kun abbaa qalaaxaati. Ayyee. Horii isaatiitu loon isaatiitu. Nama keenya kana nama sheekha hunda magantaatti geessanii dadhabe. Maliyoon kanatti. Maliyoon kanatti. Ayyee. Yaaboo hiriyaa isaan magantaan irraa qaba jeeti baloo jedhanii gola garbiitiitti dhaqee Ah, fagoo dhagaa. fagoo dhaddaan hiitu. Baloon kun qabuun oolu jeeti. Baloon kunis abbaa qalaaxa akka isaati. Ayyee. Achi baloo dhaqe. Ah. Yaa baloo akkasin magantaadhaan naa seenee irra ishee kun na qabe. Ah. Anaa qalaaxa isaa kan isaan qotu jira. Ah. Horii Eenyu na qabe? Akkasin na qabe maliyoon na qabe anaa qalaaxa isaa kan isaan qotu jira. Ayyee. Akkasit duuba narraa qabee fi si dhufee jeen. Ah. Yaaboo maliyoon kun gowwaa akka looniiti yoo na dhageessumaafin itti dhaqa jeeti. Akka waliin godhata. Akka tokko godhataa jedhanii waliin dhaqan jimaa kaara fudhatee jala dhaqe. Ayyee. Akkasin maliyoonis ni dhaqanii jaagattattaani. Aboo magantaa jedhanii. Magantaa jeen. Ah. Irraa dhabee galee beeyte. Maliyoonnis ni galche maasii. Ifiif qeet deebi jedhe. Ayyee. Qeesaa deebi'atee. Magantaa naa seenin hin jee balooni. Eh? Magantaa naa seenin hin jee balooni. Ayyee. Horii tokko nyaate midhaan maliyooni. Aha. Hoggasuu naan jee balooni maliyoon gowwaa akka looni. Rabbirraanuu dhufti bal'ooni hangas waan gagalallooni. Ayyee. Lakkisiin irraa dhaabbadhu yaa maliyooni. Aha. Wanni midhaan kana nyaate namaa miti looni. Ayyee. Dhimmideetiin sii kafala kan qallooni. Ayyee. Rabbirraanuu dhufti bal'ooni hangas waan gagalallooni jeeni. Yallaa Rabbiin amatuma akkasiiti. Ah. Isa san darbe. Ah. Amma abbaan lafa sanii eenyu jedhanii? Sheekh Rashiid. Sheekh Rashiid san rabbi godhe jedhanii hin jee Amma sheekha. kun akka alaamaa kadhataa irratti. Alaamaa kadhaa irratti alaamaa gartee kadhataa. Mee kadhataa irraa hoo waan kadhataan dur waan kadhaa keessa waan jawwaan beektu qabdu. Amma gaa sujuuda sanitti. Mee as baanu. Daawwattoota keenya Muddasir Mahammad karaa hundaanuu afaaniin ammoo hin baranne jaa. Laakiin waan namni barate je'u ol jechuudha jira. Darashaan dhufaa, shoobduun dhufaa, geerarsaadhaan dhufaa, kadhataadhaan dhufaa. Mee sagantaa teenya akka irraa bohaaraa jirtan abdiidha qabna. Itti fufna gaa'ii ammaas akkasumatti irraa gammadaa isinin jechaa. Mee waa'ee kadhaa irratti guu waa'ee fayyaa tana faa ni himaa himatanii waan adda addaa himatu jira kadhataan kadhaasaa keessatti. Sheeytichi Duniyaa dantaa dhabuu. Duniyaa faa dantaa dhabuu. Hayyee. Sheeytichi tokkootu biyya teenya jira. Hayyee. Uummanillee suufiyya jaanii beeyte. Hayyee. Akkasikka. Inni immoo akka waan hoggaan qalbii fudhetti akka nama afaan Oromoo nama barsiisuutti jiruuti. Akka afaan Oromootiin ergaa dabarsu. Ergaa dabarsuu. Hayyee. Sanii beeyte. Maal jedhame? Alhamdulillahi nu faaye fayyaani. Hayyee. Edaa fayyaa tana rabbuma abbaani. Waan namni beekee tolfatu mi harkaani. Magaalaa jiraatteen bitan maallaqaani. Hayyee. Ka horii fi seehu nun godhin mawlaani yaa kan rabbiin faaye mu abbaani. Hayyee. Akkana jaa. Hayyee. Sheekota baay'ee. Maasha Allah.